السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ilma Oromoo hunda keessan bakka jirta gaafa rahmani rabbii isin biraa jiraatu isin jecha obboleeyyan kee gaggaarii qaqqaalii warri Itoophiyaa jirtanii fi warri gartee bakkoota garaagaraa jirtan hundi keessanuu ilmaan isin na duubatti agartan kun ilmaan keessan dhiiga keessan lafee teessan lammada isin dhalatu isin yaagalu ilmoo amas sadii taduutee fi doolaan guutuun irraa iyyaa jirti jechuudha. Ilmoo eela buute gartee mi sana addunyaan guutuun irraa boo'u jirti. Nuti saba kamii gadi biyya keessatti rasaasaan gubamna numa usna. Biyya Arabaa keessatti ibiddaan gubamna numa usna. Isin galeemi biyya gartee addaa biyyoota garaagaraa keessatti rakkoo addaatiif saaxilamaa jirra. Isin galeemi rakkoo biyya keenyaa nu baase rakkannee biyya yaane rakkoo angana hin jedhamne biyya nu oofe biyya dhabnee biyya namaa keessatti illee sababummaa dhabnee sarbamnee jechuudha. Kun maaliif ta'a? Gabbaatanii hanga walirra duultan hanga wal arrabsitan hanga gartee feesbuuk gubbaa gosaa fi amantii wal qooddanii wal arrabsitan gabbaatanii ilmaan keessa warreen biyya Arabaa keessatti akkana rakkoodhaaf saaxilamaa jiran kanaaf maa sagalee hin taane mootummaan keessammee abichuun keessammee abbichuu keessan jettan abbichuun keessammee abbichuun hin jiru jechuudha. Abbichuun sadaqaa kadhachuu malee wanni isin fayyadu hin jiru. Isin gatuu malee wanni isin godhu hin jiru. Bakka isin tiduutan akka isin tiduutan isin godha malee akka isin fayyitan isin godhu jechuudha. Akkamitti biyya keessatti rasaasan isin rashana biyya namaa keessatti ibiddaan isin guba isuma jechuudha hundinuu isumarraa osoo inni gaafa Mallas Zeenaawiin biyya bulchu ilmoon Oromoo tokko kana lubbuun isaa baateen beetu biyya Arabaa keessatti akkanatti osoo kabajaniiti nagaan biyya galchaniif jechuudha. Saudi Arabiyaan ammaan tana ka'ee jirtuun gaafa Mallas Zeenaawiin jiru halkan lamarra sadiin bulchitu ilmaan Oromoodha. Isin galee miti mootummaan Abiyyi Ahmad na alalni 77 isarratti habu isa ka ilmaan Oromoo akkanatti gartee bikka hundatti isa saaxilee bikka hundatti ilmaan Oromoo isa hidhe jechuudha. Maaliif hin galchine biyya isaatti? Ijoolleen biyya dhabde biyyan qabdu ijoolleen tun biyya hin dhabne haadha abba qabani haadha abba dhabani saba isaatiimi lafee isaatiimi eeyya dhuguma san mootummaa tahe ilmaan Oromoo mana hidhaa keessa maan galchine galcha jira boruu galcha iftaan galchaan kijibni maal isinii godha? Isin Oromoonis gabbaatanii maaliif saba keessanii hin dubbanne? Halkanii guyyaa hin hifatina ilmaan keessanii hin hifatina ilmaan keessanii hin hifatina dubbachuu hin hifatina halkanii guyyaa eedan dubbadde arran dubbaddu injina dubbadda galgalaa ganama gabbaati maalak ilmaan keessanii akkana dhumu jiru kun beelaaf saaxilamu jira mana hidhaa keessatti dakaramanii kana dhiinirraa yaa kun ilmaan Oromoo ta'aa himan geessa.